Akkam jirtu hordoftoota fi daawwattoota keenya. Akkuma beekamutti yeroo darbee viidiyoo wayitiin dhufeen ture. Viidiyoon sunis sarpiraayizii Saidoon anaaf kennedha. Akkuma beektan sabskraayibii 353 kan ga'u akka kennaatti godhee naaf kennee ture. Anis baay'ee gammadee gara keechanitti dhufee haasa'an ture. Chukoos siniif qoodeen ture. Garummoo gammachuu koo osoo hin fixiin gaddatu dhufe. Gaddi isaa maal seetanii erga yuutuubii foloorii sana akka naa kennee viidiyoo irratti bahee erga haasa'ee booda wantoota tokko tokko uumamanii turanii isinillee argitanii jirtu jedheen amana. Viidiyoo Sumayyaan hojjatte argitanii jirtu. Isarratti viidiyoo sana irratti astaayiti adda addaa kennamee ture. Sumayyaan ani akkamitti foloorii 193 homaa osoo qabu akkamitti niitii yookaan haadha manaa ishee lammaffaatiif foloorii 353 akkamitti akkana ta'a jettee baay'ee lolaa jirti, baay'ee gadditee jirti. Bakka jechuun sooshaal miidiyaa irratti baatee baay'ee lolaa jirti. Innaa ani maal jechuufan dhufee har'a Sumayyaa kiyyaa. Ani namni kamiyyuu akka qalbiin isaa natti cabuun barbaadu, akka natti gadduun barbaadu. Anaafsi ammarratti immoo ati haadha manaa hangafaadha. Haadha manaa Saidoo ishee duraadha. Ani immoo ishee lammataadha. Amman dhufee yaada kee immoo nan kabaja. Akka natti gadditullee hin barbaadu. Waa takka akka natti gadditu hin barbaadu. Qalbiin kee akka natti cabu hin barbaadu. Haa ta'uti erga jettee immoo ani si waliin wal mufachisuu hin barbaadu. Akka natti gadditus hin barbaadu. Soo maal gochuufan yaadee teetanii Sumayyaan gadda ani gammaduu hin barbaadu. Sumayyaan qalbii ishee natti cabe ani immoo foloorii kanaan waan ba'ee sana hojjedha jedhee namanu. Sumayyaa qalbii ishee cabse ani waan gaarii foloorii kanaan nan hojjedha jedhee ofittillee namanu hin hojjedhus. Kanaaf Sumayyaa folooriin kun abbaa manaa keetiif haadee biutoo hin beekta waan hunda. Kanaan durallee baay'ee natti aartee jirta. Baay'ee qalbiin kee natti cabeera. Abaarsi keenya waan hanga ammaan hin jiraachisu ture. Yaadee foloorii akka kennaatti godhee 353 akka kennaatti kan naaf kenne kana deebisee Saidootti deebisee ani sabskraayibii 0 irraa jalqabee ofii kooti aarii kootiin ifaajji kootiin sabskraayibii nan fida jedheen amana. Maal jedhuufan dhufee jira yuutuubii haaraa banadheen jira. Isarraa akka haaraatti jalqabee iddoo guddaa akka ga'u nan amana ifaajji kootiin. Anis amma kan si aarseesanillee dhifa manaa godhi. Amma booda immoo kan ta'e ta'eera, isa ta'e dabarseera. Amma garuu akka ta'u hin barbaadu. Foloorii isaanillee deebisee kenneefi jira Saidootti. Ani yuutuubii haaraa YouTube kan jedhu haaraa banee jira. 0 irraa ka'ee ifaajji kootiin nan deema jedheen amana. Ulfaadha uummata koo. Asitti immoo waan dabaluu barbaadu immoo ana qofaa miti. Saidootti illee maaliif wanta akkasii goote? Maaliif isheef kennite? Osoo anaaf hin kennin maaliif isheef kennite jettee hootti aartee jiraate? Badii balleesse jettee itti aartee hoo jiraate? Ifama godhii fi maqaa kootiin gaafadha. Sumayyaanaaf ati ammaa booda wal aarsuu hin qabnu. Hoo danda'ame utuu afuu wal jennee nagaadhaan osoo nagaa buusnee waliin jiraanne natti tola. Galatoomii.